ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Abdal jenna kottaan faarsina waaqa keenyaaf galata galchina. Abdal jenna kottaasa faarsina hojii keenya hundumtuu shubbifna. Abdal jenna kottaan faarsina abbaa keenya hunduu ililchina. Waaqayyootu waaqarraa nu laale hunda keenyas maatiin nu eebbise. Innaaf guddaan kottaasa faarsina kan akkasa homtuun jiru jenna. Innaaf guddaan kottaan faarsina kan akkasa homtuun jiru jenna. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Abdal jenna kottaan faarsina waaqa keenyaaf galata galchina. Abdal jenna kottaasa faarsina hojii keenya hundumtuu shubbifna. Abdal jenna kottaan faarsina abbaa keenya hunduu ililchina. Eebbiseen kaatiin nu gaafanne waaqa keenyatti waan hundaa nu kenne. Wal guureetu ebbi keenyaan dhufa murkaa gaarii meenyuun nurraa cufa. Wal guureetu ebbi keenyaan dhufa murkaa gaarii meenyuun nurraa cufa. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Abdal jenna kottaan faarsina waaqa keenyaaf galata galchina. Abdal jenna kottaasa faarsina hojii keenya hundumtuu shubbifna. Abdal jenna kottaan faarsina abbaa keenya hunduu ililchina. Borii fi yaaddomnu jiran gooftaan waa'ee keenyaaf yaadu. Simbirroonnu homaan makaaranii garuu wanta nyaataan hin dhaabanii. Simbirroonnu homaan makaaranii garuu wanta nyaataan hin dhaabanii. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Abdal jenna kottaan faarsina waaqa keenyaaf galata galchina. Abdal jenna kottaasa faarsina hojii keenya hundumtuu shubbifna. Abdal jenna kottaan faarsina abbaa keenya hunduu ililchina. Innoo qabdu gooftaan si eebbise isa laaltu qaawwaa keessi duche. Abdal jetta ati isaaf ililchi gooftaa keetiin meeqaalata galchi. Abdal jetta ati isaaf ililchi gooftaa keetiin meeqaalata galchi. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Abdal jenna kottaan faarsina waaqa keenyaaf galata galchina. Abdal jenna kottaasa faarsina hojii keenya hundumtuu shubbifna. Abdal jenna kottaan faarsina abbaa keenya hunduu ililchina. Goone gooftaan nama baasa dhukkubne irra nyaannee maaddisaadha. Horii biyyuu abdii guddaa qabna kanarraarra gooftaan nu badhaasa. Horii biyyuu abdii guddaa qabna kanarraarra gooftaan nu badhaasa. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Ebbi keenya daangaan qabu alammanaan gooftaan nu eebbiseera. Abdal jenna kottaan faarsina waaqa keenyaaf galata galchina. Abdal jenna kottaasa faarsina hojii keenya hundumtuu shubbifna. Abdal jenna kottaan faarsina abbaa keenya hunduu ililchina.
dhaabata. Ofii gamaa dinne sana danda'a leenca yoodatu. Iddoon kuufin laga baay'ee waaqa kootummoo anaa wajjin dhaabata. Kaleessatti har'a kunoo nama haaraa dhahani. Naneegini iddoo isaa kaleessatti har'a kunoo nama haaraa dhahani. Kufuusatti gurtee na dura nachoon eebokkeessame waaqni na nama dhadhu. Kufuusatti gurtee na dura nachoon eebokkeessame waaqni na nama dhadhu. Eebokkeessame waaqni na nama dhadhu. Darbatamu garmaleen darbatame. Tangaru nabe argana gabe darbatamu barbaleen darbatame tangaru nabe argana gabe. Ofii gamaa dinne sana danda'a waaqa kootummoo anaa wajjin dhaabata. Ofii gamaa dinne sana danda'a leenca yoodatu. Iddoon kuufin laga baay'ee waaqa kootummoo anaa wajjin dhaabata. Nabran ka'oo kan dhawaame gooftaan hundaa danda'u. Eeboon Saa'ol darbatu nabran ka'oo kan dhawaame gooftaan hundaa danda'u. Namni kakuu indu'uu ni jiraata bara sandammoo gooftaan wajjin dhaabata. Namni kakuu indu'uu ni jiraata bara sandammoo gooftaan wajjin dhaabata. Bara sandammoo gooftaan wajjin dhaabata. Darbatamu garmaleen darbatame. Tangaru nabe argana gabe darbatamu barbaleen darbatame. Tangaru nabe argana gabe. Ofii gamaa dinne sana danda'a waaqa kootummoo anaa wajjin dhaabata. Ofii gamaa dinne sana danda'a leenca yoodatu. Iddoon kuufin laga baay'ee waaqa kootummoo anaa wajjin dhaabata. Erga waamame gatii guddaatu anarratti baafame. Ingatamu gooftaan erga waamame gatii guddaatu anarratti baafame. Waaqni koosoo humna sana jabeessa manneen diinaa si'achaan golgoleessa. Waaqni koosoo humna sana jabeessa manneen diinaa si'achaan golgoleessa. Manneen diinaa si'achaan golgoleessa. Darbatamu garmaleen darbatame. Tangaru nabe argana gabe darbatamu barbaleen darbatame. Tangaru nabe argana gabe. Ofii gamaa dinne sana danda'a waaqa kootummoo anaa wajjin dhaabata. Ofii gamaa dinne sana danda'a leenca yoodatu. Iddoon kuufin laga baay'ee waaqa kootummoo anaa wajjin dhaabata. Miti ulfinaaf na waameti afa gurtee karratti lakkaa'ini leeyyoon miti ulfinaaf na waameti. Quban qabii naati qawwaa korratti kan naaf lolchummoo naaf dhaabatee jiraati. Quban qabii naati qawwaa korratti kan naaf lolchummoo naaf dhaabatee jiraati. Kan naaf lolchummoo naaf dhaabatee jiraati. Darbatamu garmaleen darbatame tangaru nabe argana gabe darbatamu barbaleen darbatame tangaru
Kufaati qofcha buuko yeroon dhumaa naa balleessuuf lubbuuko dinni neegaa kufaati qofcha buuko yeroon dhumaa naa balleessuuf lubbuuko kan na eegu irrafuu hin dagatu ittan jaala amma kaasaa faarfachuu kan na eegu irrafuu hin dagatu ittan jaala amma kaasaa faarfachuu ittan jaala amma kaasaa faarfachuu darbatamuu garmaleen darbatame gooftaan garuu naafii harkaan qabe darbatamuu garmaleen darbatame gooftaan garuu naafii harkaan qabe ofii gamaayee dinne sana danda'a waaqa kootimmoo anaa wajjin dhaabata ofii gamaayee dinne sana danda'a leenca yuudatu iddoon kun filla qabaayee waaqa kootimmoo anaa wajjin dhaabata. Haati mucaashee isa harma hoodhu irraanfachuu hin dandeessi. Mucaashee isa ofii deesseef hin ho'i ture. Otuma isheen isa irraanfatte iyyuu an matumaa sin irraanfadhu jedha Waaqayyo. Malesi waamne akeekan siif kaaba amansiif irra waadda namatti ilaaltu odaa irrugeetoo dacha'ee si guuta anta inna laata wayyoo jireenyaa koo jetteetii dhiphaata dhakkaasin argaatu dandadiina keerra manatu si dhaaba. Mawain basu ofumana ne mama biko zitera kakunin afkale uno wala dera rawachudi dera yerondoma marumanke marte memanke dukdo endina mameti wagni Israeli kakusandagato mamalesi wame akekan sifkaba amansi barrawata namatti ilaaltu odaa irrugeetoo dacha'ee si guuta anta inna laata wayyoo jireenyaa koo jetteetii dhiphaata dhakkaasin argaatu dandadiina keerra manatu si dhaaba. Deega baate tola kee keessaatii kan ammartu dhaabde asiif achi ilaalte dhibboo jireenyaa kee fi qasaa kan dhaabde saatii kaame dhibboo jireenyaa kee kan dursi rakkisu eebba koosiif kenne warra ammaasi jibbanii barruu keerra nyaatu maamaleesi waamne akeekan siif kaaba amansiif irra waadda namatti ilaaltu odaa irrugeetoo dacha'ee si guuta anta inna laata wayyoo jireenyaa koo jetteetii dhiphaata dhakkaasin argaatu dandadiina keerra manatu si dhaaba. Biyyi lafa kufaati kee gaama akka salphattuufi waan baay'ee qopheessan kaajoo kaayyoo keetii karaa tambisuufi eebonni siif kaare boollanni siif kootee si jakoon argeera homaa sin argaatu
Awukaalu keetoo si wajjin anjira Maamalee si waamne akeekan siif kaaba amansi barra waadha Innammaati laaltu Odaa irru keetoo dacha'ee si guuta Anna inna laata Wayyoo jireenyaa koo jetteeti dhiphaata Takkaasin argaatu Randadiina keerra manatu si dhaaba Yemmuu baate barrumaan gogaasaa wakka bara dheera ana naaf daate eenyumaa dandeesse marra soofiniina anas kan rakkaatu keessaaf duuba keetiin qodaa duwwaa taate ansiifan lolaasa eebba ayyaanaa koo waaqarraa tarsaase maamalee si waame akeekan siif kaaba amansi barra waadha Innammaati laaltu Odaa irru keetoo dacha'ee si guuta Anna inna laata Wayyoo jireenyaa koo jetteeti dhiphaata Takkaasin argaatu Randadiina keerra manatu si dhaaba Siin jedha Waaqayyoon kee Naafuu gooftaa yaannike dhiirawwatamaa mundoo akeekikee Amma dhumaatti eegan si eegatu Atootti beektaa mul'inaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Waamatee baatonna keessa kaffeessa hundumaa fadhee bitaata Qabdaa yeroo fiigee kan itti raawwattu akka nama soo karaan jabaatu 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 Karaatti naafuu gooftaa yaannike dhiirawwatamaa mundoo akeekikee Amma dhumaatti eegan si eegatu Atootti beektaa mul'inaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Eeggatu gooftaan salphatu ulfinaan keessatti makkuma iddoo Siidaan waaqni keenya kan nuuf dhaabbatu olol jedhii kaa'oo fudhu hedduu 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 Karaatti naafuu gooftaa yaannike dhiirawwatamaa mundoo akeekikee Amma dhumaatti eegan si eegatu Atootti beektaa mul'inaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Atootti beektaa ulfinaan ga'u Maree kan si eeggatu yeroo hundumaa kan sitti bo'u
boqochiisu oomatotti beekta amma kee gooftaa eenyuun nu ga'a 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 karaatti nafuu gooftaa yaadni kee ni raawwatama mundoo kee amma dhumatti yeekan si eegatu atotti beekta mul'inaan ga'u atotti beekta ulfinaan ga'u atotti beekta ulfinaan ga'u atotti beekta ulfinaan ga'u atotti beekta ulfinaan ga'u. Injiruun gooftaa yeekan sindaangessu atakee kakee yemmuu raawwattu fuula koo duraa yeenaaf qabdee guufu gooftaa Yesuus koo si haa galatu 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 karaatti nafuu gooftaa yaadni kee ni raawwatama mundoo kee amma dhumatti yeekan si eegatu atotti beekta mul'inaan ga'u atotti beekta ulfinaan ga'u atotti beekta ulfinaan ga'u atotti beekta ulfinaan ga'u atotti beekta ulfinaan ga'u. Mucaadhaa homaa waa hin baasu jechuun natti goosu dhagaa guddaa isaan foonii kan galchanii narra tulu afaan dhibee akka Ermiyaatiin isaan na guddisee ammi joomnaan gooftaa kooti isaaniin maaltu dhibee. Karaatti nafuu namni kakuu galma sangaa keessa danda'ee diinni isaa dura dhaabata utuma isaanii waa hin baasu manaan jedhanii Waaqayyoon koo gaararra na dhaabee kunoo manaanii mucaadhaa homaa waa hin baasu jechuun natti goosu dhagaa guddaa isaan foonii kan galchanii narra tulu afaan dhibee akka Ermiyaatiin isaan na guddisee ammi joomnaan gooftaa kooti isaaniin maaltu dhibee. Kan saadumeeraa utuu jedhanii natti mari'atanii awwaadhoo boolla qootanii mutuuna eeganii dhageetu duchee leencichi Yihudaa Yesuus gooftaanii har'a kunoodhaa beelisa baarsaa manoo galataanii mucaadhaa homaa waa hin baasu jechuun natti goosu dhagaa guddaa isaan foonii kan galchanii narra tulu afaan dhibee akka Ermiyaatiin isaan na guddisee ammi joomnaan gooftaa kooti isaaniin maaltu dhibee.
kootiif diniinchisu yeroo hundumaa Irma guddaasaa gangalcheetu naa dura tuulaan Kan hundumaa waaqni koo waaqarraa gad ilaale Seenaa koo sadii nawwaaluuf ka'ee bakkeetti baasee Mucaadhaa homaa waa hin baasu jechuun natti goosu Dhagaa guddaa isaan foonii gangalchanii narra tuulu Afaan dhibee akka Ermiyaasi isaan na guddisee Ammijoomnaa gooftaa kooti isaaniin maaltu dhibee Kungabaa fuula koo duraa miisaan ilaala Isa har'aa narratti ta'uun maaf amma daalaan Labseen darbaa hoomaatti lakkaa'u miisa kan fooni Konkolfinaatu na eegaa jiraan fuuldura kooti Mucaadhaa homaa waa hin baasu jechuun natti goosu Dhagaa guddaa isaan foonii gangalchanii narra tuulu Afaan dhibee akka Ermiyaasi isaan na guddisee Ammijoomnaa gooftaa kooti isaaniin maaltu dhibee Waaqni kee waa'ee kee beeka'ee yoomaan daagadhee siisee beekaa Gadameessa keessaa waa'ee kee beeka'ee kadhachuu keettees seepheeseera Gadameessa keessaa waa'ee kee beeka'ee kadhachuu keettees seepheeseera Yeroo dhammadeessaa sin kufiifatu Kan harkasii qabu mana waaqa keetii Raawwadhee sin kennu marga dhiira keetii Eegi kakuu koo sin gatu mucaa koo Eegi kakuu koo sin gatu mucaa koo Waaqni kee waa'ee kee beeka'ee yoomaan daagadhee siisee beekaa Gadameessa keessaa waa'ee kee beeka'ee kadhachuu keettees seepheeseera Gadameessa keessaa waa'ee kee beeka'ee kadhachuu keettees seepheeseera Jabaadhu meeqadhu kan kukoo Sinjeedhee ofiisii qaba mucaa koo Wantundumtuyyuu jiraatti malkaa koo Eegi kakuu koo singatu mucaa koo Eegi kakuu koo singatu mucaa koo Waaqni kee waa'ee kee beeka'ee yoomaan daagadhee siisee beekaa Gadameessa keessaa waa'ee kee beeka'ee kadhachuu keettees seepheeseera Gadameessa keessaa
waa'ee kee beeka'ee dhalachuu keettees si eebbiseera. Jireenya kee laaltee marqama rafamta kakuun siif kakadhee masiif raawwata yemmuun siif raawwadhu miija keen argita harka keetti baatee na galateeffata. Eegita kuukoo singatu mucaakoo eegita kuukoo singatu mucaakoo. Waaqni kee waa'ee kee beeka'ee yooma ndaagadhee siisee beeka gadameessa keessaa waa'ee kee beeka'ee dhalachuu keettees si eebbiseera. Gadameessa keessaa waa'ee kee beeka'ee dhalachuu keettees si eebbiseera. Ani nama dalta bakka sammuu keetti waan hundumaa irrattu manoo waaqa keeti. Gabaadhu meeqadhu guyyuma koomeedi ba'aa kee hundumaa banoo furii keeti. Eegita kuukoo singatu mucaakoo. Eegita kuukoo singatu mucaakoo. Raman kabdu garaasa kennaafe kaayilli keessaan kaayila gaarii akka gansaaraaf kaana biriyaami isiniif haa ta'u eebba waaqaanii isiniif haa ta'u eebba waaqaanii isiniif haa ta'u eebba waaqaanii.
gargaarame isiniif haa ta'u ammas dadhaabanii gaa'illi keessaan gaa'ila gaarii akka kan Saaraaf kan Abrahaamii isiniif haa ta'u eebba Waaqaanii isiniif haa ta'u eebba Waaqaanii isiniif haa ta'u eebba Waaqaanii. Akka margaa dagaagaa kaagiltu waliif kan kennamtaan sirroonni lachuu gaa'illi keessaan gaa'ila gaarii akka kan Saaraaf kan Abrahaamii isiniif haa ta'u eebba Waaqaanii isiniif haa ta'u eebba Waaqaanii isiniif haa ta'u eebba Waaqaanii. Barri kunoon ariifata gooftaan lubbuu ga'eeraa ta'e barri kunoon ariifata gooftaan lubbuu ga'eeraa ta'e. Moofa barsa taa'ee hundi keenyas karaa keerra kaanee fuula keessoo nurra galfatee sabni keessoo akka baararta'ee maaluma laata'ee maaluma laataa barri kunoon ariifata gooftaan lubbuu ga'eeraa ta'e barri kunoon ariifata gooftaan lubbuu ga'eeraa ta'e. Araraa kebuusi maaloo yaa Waaqayyo hundusi akkinee kaaleeraa kakiyyo maaluma laata'e maaluma laataa barri kunoon ariifata gooftaan lubbuu ga'eeraa ta'e barri kunoon ariifata gooftaan lubbuu ga'eeraa ta'e. Takkanuu milaadhu kaaroo ija keetii tola keenya miti ataraara keetii maaluma laata'e maaluma laataa barri kunoon ariifata gooftaan lubbuu ga'eeraa ta'e barri kunoon ariifata gooftaan lubbuu ga'eeraa ta'e.
ke goofta hundumaarra caala taakkanuu mil'adhoo maaloo teessoo kirra maalu malaata maalu malaata barri kunoo nariifata gooftaan lubbuu ga'eelaata barri kunoo nariifata gooftaan lubbuu ga'eelaata. Sagalee keessaa danuu ta'eera kumbadiisa malee jireenyaa tungeessu atarkaanu gameessetti gaalle koolu maalu malaata maalu malaata barri kunoo nariifata gooftaan lubbuu ga'eelaata barri kunoo nariifata gooftaan lubbuu ga'eelaata. Amma har'aat keessatti boosee dachaa margachaa dachaa margachaa dachaa margachaa dachaa margachaa dachaa margachaa. Nabbaa guddaa fuula kee jiru si duraa jigsaa dukkaana kee kan bara dheeraa soosirraa kaasaa. Barruusarraa jira bo'aan haftu innoo waa'ee keetiin murtoo godheera murtoo godheera murtoo godheera murtoo godheera murtoo godheera murtoo godheera. Maamini waan gaarii jira fuula kee dura ayyaanni isaa inni si gargaaru si wajjin jira isaa jedhee innoo hin soku'ee si birraawwata amma har'aat keessatti boosee dachaa margachaa dachaa margachaa dachaa margachaa dachaa margachaa. Itti kenni itti nifatiin kophaatee baattee waaqni keessoo kan inni dadhabee maaltu jiraaree harka qabee rakkoo kennumaa inni si dabarsa manni nagee iddoo mandumaa gaddatu guutaa gaddatu guutaa gaddatu guutaa gaddatu guutaa gaddatu guutaa. Maamini waan gaarii jira fuula kee dura ayyaanni isaa inni si gargaaru si wajjin jira isaa jedhee innoo hin soku'ee si birraawwata amma har'aat keessatti boosee dachaa margachaa dachaa margachaa dachaa margachaa dachaa margachaa.
kaadha na baarsaay burqaa gaarii inni siif qabu eenyu sirraa cufa ofii yaaduu warra diina kee bollatu nyaata bollatu nyaata bollatu nyaata bollatu nyaata bollatu nyaata bollatu nyaata maamini waan gaarii jiraa'ee fuula kee dura ayyaanni isaa inni si gargaaru si wajjin jira isaa jedhee innoo hin sobu siif raawwata amma har'aatti isatti boosee dachaa margachaa dachaa margachaa iddoo kakuuti iddoo dhaqxu biyyuu mandumaatti gooftaa jiraati baay'ee deebi'ee dhaquurraanfatee biyya lafaatti gooftaan si ulfeessa yooti dhaabattee amma dhumaatti amma dhumaatti amma dhumaatti amma dhumaatti amma dhumaatti amma dhumaatti maamini waan gaarii jiraa'ee fuula kee dura ayyaanni isaa inni si gargaaru si wajjin jira isaa jedhee innoo hin sobu siif raawwata amma har'aatti isatti boosee dachaa margachaa dachaa margachaa Abawwar masaanuu qabna marraa godhaa keessa nama eebbisee kaasutti baachisa warra diina keenya afaan qabachiisa dafuu waaqa keenya marfaachuu maqaansaa warra diina keenya afaan qabachiisa dafuu gooftaa keenya marfaachuu maqaansaa dafuu mootii keenya marfaachuu maqaansaa dafuu abbaa keenya marfaachuu maqaansaa dafuu foree keenya marfaachuu maqaansaa haleluuyaa. Nana machooftu modeleen keessa ishee mul'istee karaa waaqaan boosee moo'ichi mimmaan ishee deebi'ee morgatee maseenummaan hafee haadha dhaalaa taatee moo'ichi mimmaan ishee deebi'ee morgatee maseenummaan hafee haadha dhaalaa taatee maseenummaan hafee haadha dhaalaa taatee maseenummaan hafee haadha dhaalaa taatee maseenummaan hafee haadha dhaalaa taatee. Abawwar masaanuu qabna marraa godhaa keessa nama eebbisee kaasutti baachisa warra diina keenya afaan qabachiisa dafuu waaqa keenya marfaachuu maqaansaa warra diina keenya afaan qabachiisa dafuu gooftaa keenya marfaachuu maqaansaa dafuu mootii keenya marfaachuu maqaansaa dafuu abbaa keenya marfaachuu maqaansaa dafuu foree keenya marfaachuu maqaansaa haleluuyaa. Ittinnan gaafa maqaansaa Saamu'eeli mootii kan dhiibba'ee saba Israa'eeli kennaan gooftaa keenya mirruu tokkoon qabu eebbiseetu kennaa dibata kan qabu
kennaan gooftaa keenya mirguu tokkoon qabuye eebbiseetu kennaa dibata kan qabuye eebbiseetu kennaa mul'ata kan qabu eebbiseetu kennaa dibata kan qabuye eebbiseetu kennaa mul'ata kan qabu afaan walma saanuu qabna marraa godha keessa nama eebbisee kaasutti baachisa warra diina keenya afaan qabachiisa kafuu waaqa keenya marfaachuu maqaansa warra diina keenya afaan qabachiisa kafuu gooftaa keenya marfaachuu maqaansa kafuu mootii keenya marfaachuu maqaansa kafuu abbaa keenya marfaachuu maqaansa kafuu boree keenya marfaachuu maqaansa haleluyaa. Nawwiidhimmu ture waaqayyoon eeggate waaqayyos dhaga'ee deebii isaaf laate namni gooftaa eegu gonkumaan salphatu xiyyiin darbatu isa hin argatu namni gooftaa eegu gonkumaan salphatu xiyyiin darbatu isa hin argatu xiyyiin darbatu isa hin argatu modeediin darbatu isa hin argatu modeediin darbatu isa hin argatu. afaan walma saanuu qabna marraa godha keessa nama eebbisee kaasutti baachisa warra diina keenya afaan qabachiisa kafuu waaqa keenya marfaachuu maqaansa warra diina keenya afaan qabachiisa kafuu gooftaa keenya marfaachuu maqaansa kafuu mootii keenya marfaachuu maqaansa kafuu abbaa keenya marfaachuu maqaansa kafuu boree keenya marfaachuu maqaansa haleluyaa. Nani sobsite waaqayyoon eeggatte iddoo teessoo isheetii mana waa godhatte gadameessi gogaa waa hubaasan jenne waaqni isheen amantee dachaa torba kenne gadameessi gogaa waa hubaasan jenne waaqni isheen amantee dachaa torba kenne waaqni isheen amantee dachaa torba kenne arguuma isaa keessaa dachaa torba kenne arguuma isaa keessaa dachaa torba kenne. afaan walma saanuu qabna marraa godha keessa nama eebbisee kaasutti baachisa warra diina keenya afaan qabachiisa kafuu waaqa keenya marfaachuu maqaansa warra diina keenya afaan qabachiisa kafuu gooftaa keenya marfaachuu maqaansa kafuu mootii keenya marfaachuu maqaansa kafuu abbaa keenya marfaachuu maqaansa kafuu boree keenya marfaachuu maqaansa haleluyaa. Waaqayyoon namaa inni maqaa isaatiin waan hundaa raawwata inni guyyaa isaatiin dachaa godhee ijoollee isaa eebbisaa warra diina keenyaan eeyyoo uffachiisa dachaa godhee ijoollee isaa eebbisaa warra diina keenyaan eeyyoo uffachiisa warra diina keenyaan eeyyoo uffachiisa warra diina keenyaan eeyyoo uffachiisa warra diina keenyaan eeyyoo uffachiisa. afaan walma saanuu qabna marraa godha keessa nama eebbisee kaasutti baachisa warra diina keenya afaan qabachiisa kafuu waaqa keenya marfaachuu maqaansa warra diina keenya afaan qabachiisa kafuu gooftaa keenya marfaachuu maqaansa kafuu mootii keenya marfaachuu maqaansa kafuu abbaa keenya marfaachuu maqaansa kafuu boree keenya marfaachuu maqaansa haleluyaa.